Uummanni adda hin faca'u. Nama tokko ka inni bakka bu'u yogga inni oduun taane kaase adaba godhi yoo jeen namni nama hoogganu namni achi bira hin dabu. Jarri kuni damee warri Carcar biyya isaatii qaba abbaa gadaa. Kana hogganaa warri Afran Qalloo abbaa gadaa Abdurrazzaaq qaba. Warri Carcar Shaamil qaba. Warri karaa Anniyyaa Guysaa nama janfaa qaba. Guysaa Ibsaa. Kana hogganaa warri biroo karraa hafees ilaa xarafarraa xarafatti abbaa gadaa achii qaban. Abbaan gadaa asliin kami? Sani. Warri kun yoo bakka bu'aa. Wanni isaan har'a asitti tolchan isaaniif ulfina. Wanni asit fashale immoo rakkoo. Durri nama biyyatti qabee isaan kasasuu anatu. Yoo duubaan. Namni asitti hawaasa jidduutti dogoggora hojjetee Oromiyaa sani galee buna dhugaan numa jiru be. Dhugaa isinii waa beeka. Durri nama achitti eeguu ana. Kanaafuu akka ummata jarri kun jara nagayaati jechaaf hin jeeyan. Namni akka tokkummaa ummataa eegan, akka nageenya ummataa eegan, akka wajji jireenya ummataa eegan harka ol qabadhaa isin hundinuu. Harka qaba ol qaba maal si gaaltanii qaba ol. Irbu guyyaa ni beeku.